maqaan koo Tigisti Taglaan jedhama. Godina Shawaa Lixaa aanaa meettaa walqixxee magaalaa Minaaree ganda duwwaa tokkorraan dhufe. Tole Waaqayyo maal siif godhee maalirraa si fayyise maal dhugaa baata? Waaqayyo anaaf waan danuu naa godhee ani bara dheeraadhaa fi lola baay'ee irraan ture ture. Tole. Ani maatii koo keessatti nama 10 ta'een dhaladhe. 10 keessaa anaa fi siisterii takkatti bichaatame. Maal ta'an? Na biraa hin du'an jechuudha. Namni 8 tanuu hin dhumani jechuudha. Namni 8 na biraa du'ee jechuudha. Tole. Anaa fi obboleettii tiyya takkatti bichaatu hafi. Ayyee. Bara kanammoo bara 2012 kana guyyaa tokko sargii wayii gara baadiyyaa lafa si'aatii lama wadhakkaa deemu nagahumaan deemen. Yeroon galuu fayyuma koo galee rafee. Yeroon ganama ka'u na dhukkuba baay'ee na dhukkuba ture. Afuura na kutaa rafee buluun dandeenye waa akka biraa ka'a. Waan hedduu na godha dubbadhee fixuu hin danda'u waan ta'e. Maal hiyyaa Waaqayyoo anoo silaa kophaa koon jira hidda na balleessuuf immoo wanta akkanaa irras deebi'ee maaf natti dhufa jedheetiin garuma waaqatitti gaddeetuma. Mana yaalaa naannoo irra magaalaa sanarra jiru iddoo hundumattuu na naanna'e. Tole. Dhagnaani. Coggaarraan keettis dhukkubsateera kulaalitiin keettis hin dhukkubsata bishaan dhugi jedhanii qoricha marfee fi kiniinii naa laatan. Tole. Achumaanaan galee furmaatan arganne ammas immoo waa tureen oolota dhufe garaa ganyoo mana yaalaa. Tole. Isaan raajii na kaasanii raawwataniiti xaxarii qabaa kulaalitiin keeyyi ammaaf immoo kiniinii kana fayyadamii. Marfee kana wajjiniin yoo inni sii ba'uu baate immoo furmaata deebitee nu gaafatta furmaata si laannaa naan jedhan. Furmaata isaa maal jedhan opereeshinii dha moo? Opereeshinii ta'uu qabda isa kanaan hoo hafee naan jedhan. Tole yoo qoricha kanaan dideedhan? Tole. Anoo silaa haadhan qabu obboleeyyan hin qabu maatii koo eenyutti gatee tan opereeshinii kana yoo hin ta'e akkamittiin hin jiraadha hidheetiin bo'ee raawwadhe namanitti madhu dhabee. Furmaata ka qorichichi naa laachuu dinnaanan abbaa manaa kiyyaanii kootu ani tiififa fayinaa tan deemaan jedheen. Tole. Achumaan ishiin deemnaa hidhee kaanee dhufnee dhufee irra gubbaa kanarra minaan ji'a tokkoof hin nyaanne jechuudha. Bishaan hin dhuguu minaan hin nyaadduu halkan hin riiban arguwan. Boo'icha malee gammachuun gonkumaa namni amma kam na gammachiisuudhaaf na fuuldura taa'ee yoo haasa'e iyyuu ani gammaduu hin dandeenye keessi koo. Tole. Achumaanaan dhufee iddoo kana hoggaan ga'u minaanis silaa namoonni hedduun taraanatti jijjiiranii na dadhaban jechuudha. Mangaa guma kooyyuu seenuu hin danda'u hin jedhe dhugaaf fakkaatu garuu waaqa fuulladha malee. Gonkuma iyyuu bunumti guyyaatti si'a 3-4 danfisu iyyuu siinii tokkollee dhuguu hin danda'u. Sababii si dhukkubu kanaaf? Akkasumatti na dhoowwe ka. Tole. Cal jedheetuma keessa koo na cufee na dhoowwe homaa fayyadamu. Achumaan gaafuman dhufee iddoo kana ga'ee raawwadhee nama wayiitiin iddoo siree jedheen irra gubbaa san singeessinaa iddoo mana. Isaanii biraa jedhan achumaan achi nu geessanii akkuma asiin ba'anii anoo waan na godhu hin beeku maaloo biddeennaa biti biddeenyaa addunyaa dhuna godhe ergan gibbii kana seenee ba'ee hin jedheen. Mee harka keessan walitti buusaa waaqayyoof galata laadhaabe waaqayyoof galata egaa atamma amma ji'a tokko sababii dhukkuba kanaaf waan tokko yoo nyaatin turte addana gibbii kana seentee ma baate si beelessuu jalqabe jechuudha. Na beelessuu jalqabe maaliif silaa yeroo hin bite nyaattu gattee dhiistaa akkamittiin hin bita akkanuma maallaqa na baasistaa ishii koo siif hin bita naan jedhee fuuldura kanatti achi gorree biddeen naa bite. Tole. Biddeen sana yeroo inni naa bitu akkittiin ittiin nyaadhesii akkittiin ittiin afaan godhadhees namaaf gaaffii ta'a. Tole. Minaanicha sana bakkuma lamatti an baasee jechuun hin danda'ama ka. Mee harka keessan walitti buusaa waaqayyoon. Achumaan biddeenicha nyaadhee raawwadhee taani kutaa sana dhaqee rafee silaan beeku ka. Tole. Achumaanaan rafee bulee ani fayyee baqqaan jedheen ganama iddoo kana dhufne asitti yeroo dura isaan kadhaa jalqaban namoota kuuniin iyyisiisaa namoota kuuniif akkaataa fayyina namaa gargar waan ta'eef akkuma carraa isaaniitti itti fayyu turan. Ayyee. Anoo har'as na wajjin hin galuuf yaa Waaqayyo kaasii fuulladha maalan godhadhee ta'e yeroo isaan na bira darbanitti itti jedhee qabachuus nan kajeela. Akka isaan na harka kuuna qabaniif jechuudha. Tole. Achumaanin oduman kanaan jiru naa mommachiisaa naa boossisaa naa mommachiisaa namni kamiyyuu narratti hin beekne mimman narra yaa jechuudha. Sagantaa ma keessatti. Tole. Orme as fuuldura kanarraa ba'ee ni iyyuu ni yaa inni boo'uun boo'aa naachumatti naa mummachiisaa mangagaa addanna falaqaqee baqa akkasumatti addanna baasee naa mummachiisa. Tole. Baqa na wajjin hin galtu warra qabamtee dheetu man keessuma kooti of dhoowwuu barbaada. Harka keessan walitti buusaa Waaqayyoof galata.
Achumana ni ama ona chibe malanjira asumata mumurana ke sabati ananjerung mira birake sagale dagge fachu ke sagale namajala senu kawe kutha ofita gugen kutha yala senu ka Achumana namne waidu barfe lala furri aman kun okate baufde ma si kota ka ba erre ko kana kawe do kana tasna base ergeddo kana tasna basani sana chi wanto kwarka kasgodani wanjerani be ku yorodo batan lafanna e sana chi bakka o mayu nargne o ganol jeru fayada gamachu bichana tira gamenjer waqayyo galatala dafi waqayyo galatala da jiota sana kesatti oji datte jiratta turte mo akkamitten jiratta turte yero sana ne kushina yu sene mati jollete tikkan qabechu ramati sadin qabasan mafu minango chun dande ne wayami chachun dande ne uma oji tachun unkan thayena mo wajinin jecho thala mo walfana asae rawachun yu bayena tigdiratu jechu mala mari bachu le situl fata tur ani yanni ki yakamini ani obuloni ko zubara kana ducha namira wandwani anis bakar kama kana tikabame radwe rakana jeru nabdi mure wante kes ko waye dua male waye jirenya na yadeti miti gaddanan kabam to le gamma kuno waqayo jirenya tisi de bisera malje tamma fayisu waqayo kanaf ani waqayo wantin jeru ngiru wantina niladdu fisab galata duwa da male wa me galata ladda fi waqayo samun dununa fa galata atamma kalenge gutumman isfayiti wandu marra fayiti normal inture yu amma bay la fadaqi siati la mabdaqi ka sodoma yu ka de baba de san qofo ga fayya ko ti tukasi tin demne qofa yeron la fataba bay sura lafti bi yabba manaki ya la fabadiya rawante lappe ko ka qabaden tasa jolle libidi kamida mo malin inna kasna gor kun jere wan baye o firatti ya da jamba unda de nyef yechure bara durati duran amma garu ba hanka barbade kilo afurtama hen tamayo do na rakani wan na da bunatte fakanne biye dursamba dursite bat kambera Dhuga-Baatii bra qabda Dhuga-Baatii bra munan qaba bara kuma la maf ko da lama adu amle guya ku da shani yechure tole galgala abban manaki yakun bayero duranna mano nukop satre erga walitte dunechu tole nukop satchu sa sargembeku gafa guya kana duddena dukubaje de onnena warana lapedu batina kutaje de sindof kadda den tawdire bayen nukop sadana anje tole acha malla dukop katreina dukachun kabdu wa kuma kadanna wa ngani ana yu prishini ke sana base daima ko tirra fira dabani jirata no son jeru na jirachi se ran naga e kanke musal pada yu ni jiren tode achumana ma guyasa di mana yala tirattin de devere o ma formata dab tode formata gafa dabu isani ergama ge ta ufani kada tu guyato ko guyaji mata galgalati tode achumana nani dadabe sabra gara kuta ribati tul darbe jonin tv dane ro television ni dane television ni dan kada tode ani dadabe sabra kuta ribati di darbe rafe ni mokuta kafane to soko kaba suke chuda tode achi thaela ale rawate kadadu kadadu na gona nani gara ergama ge ta uni tul baye marre shagada edeni tani sabra baye rafe tode ogana ni rafe wa akana ka daqiqa sodoma gutu akasmatani addasani tuke leka kairgasinatte mut o tv du marzu santa yaila rini mo dake addasani tuke echu tv mokodino maddi bife maddi da badena kana matin fula sani addasani tv jasani eddu tuke de tole ogana ne binin jeru inni awani na so simbeku inni ya animo mabrati qabate re thalla farrafe rusani banane kade dake u ya biyana malo natte kada u weden ani yena namoni bayatani ba karra dura wacan fani tole daima ogasa galitan kawashi angam nishin katte bate malo nutkada wante mbe kunni due abankenya due nutkada atte gadi bate id tole bi gara gare do fechu ammas mon adanan kotto ta nan tv dana danna baudi ati gam eroni televisioni kana kabate jiru ibsa way kabate jira jecha jirta ichu ai ani abdi muret mamma abratu makabate de tana dan kotto ta nan dan kawuri de waya ma abratin kabate falanka buante vinai anan jenu no foko tv si yet kurte yero dafsiati shani wante tole achman fani warkuni setana tirayet se bakka dan warkuni mo bakka ulfina waqato suman argata inni mobaye incubamne si waldas da kun barbad tole garu kaysi sawa qanjalata ayye yero sasachis ayye amma waldada kusanne arramalto kono jedda tira ke arramalo no jedda nanje male benunna na onje den tole de na wajimbe enna tole
Ajumana ma yerona mon sumbayetani mana sangan tifi sungal lakise andura dan kaudi dasalla faday malo naida malo na yarka bayenya tamansega malo naida wambra rasite malo naida malo nakaba bayesusim jeretan lapesa rukute irratti gari gombe fame terare acha entalo nagal lakise malanta yani fay Tole entalo nagalla kisi ani faye malta tete gisteri alamma sabanunda ndenye malo namota namajinjira malo nakaba naida nan kullu kwatrarra kunar katrarra chimannu maidura tarab jere kae the suratae kuno ani faye nalara gadanje chu sanan ndenye gajere warako sanan ndenye warake ani bilisam bay nalala marib nai turaka tuje ani kamera sinamma nai ru disai Ani waqo na fayse rae ani mo kanar ka base la fafsiati shani alkawante nar ka base regitto fere tan naira tijabadi anchmana e velesam bae ni nanjere kana kana yuni wante na galate fadda waqo yon galate fadda fi